ijoollee wajjinuma jiru seeti magaalaan namni jiru wajjinuma jiru se'a inni garuu kutaa keessatti girgiddaa jaareetu bakkeetti feeki godhuka pretend fakkeessan tokko beektu miti utuu nama hin jaallatin warra namaan jedhas akka isaan godhi hawalaala nama qamana haadha manaa isaanii hin jira isaan garuu walii galii jiru gaa'elli baay'een jira jenna malee diigameera maqaa gooftaatiin waaqayyo iddootti deebisu malee bakkeetti yeroo laalanii nama biratti akka bayaaraa jedhanii wal duukaa deemu keessi dhumeera naa kanaafitu wantoota baay'ee namni nagarre baay'eetu jira relationship keenya keessatti aariin gogaa bobaa gowwaa jala jira jedha namni baay'ee aaru gowwaadha jechuudha waaqayyo kana nurraa kaasu shaara ta'a jedha garraa miixaa ammoo jedha deebi'ees immoo nama aaru riyaan godhatinidha kaleessa warra barsiisaa ture itti meera Pastor Imru wajjin abbaan keenya obbolaadha inni badaa hin dubbatu obboleessa isaati kan waan hundumaa jeekkaru malee inni dubbatu garuu ijoollee warra suni wajjin baranna waan ta'eedhaafi fooninis immoo obbolaatti olii oolla lafa waraqayitti dubbii kaasu isaan dubbiin isaanii immoo dhufee nu gaagaa waan isaan abidda qabsiisan dhufee nuun numi nama karaarra deemu waa jedhanii darbaniitu an booddeen deema akka isaanii ariifadheen deemuun ture booddeen deema sa'aatii meeqaa eegaa bangaru sa'aatii abbaa keedha odee deegaa itti ol na gurgursa eenyutu aarsee warra sana taarse anaan garuu na rukutuudhaaf sanuma qomama tokko nuun jedheetiin waaquma na baase tebba tokko ga'ee dhugaan isin itti malee utuu na bira ga'ee nu manatu magaasha ana bidda qabsiisu isaanii kan itti miidhamu moonuudha waan ta'eefitu yeroo baay'ee walitti dhufeenya balleessaa deebi'ee immoo akka namni nu namanne godha namni nu namanu maaliif gaafa aarru tokkoon zeeroo goona waan ta'eedhaaf namni nu namanu walitti dhufeenya keenya balleessa gaafa jennu godheeraa ta'e immoo namni bagan godhe jedhu jiru aariidhaan yeroo aarru nuti tola dhugaan qabannee aarree nama lolla garuu deebinee immoo gaabbii isaa fixuu hin dandeenyu utuun akka godhuu baadhe regret goona namni nama ajjeese keessa soorii yoo jedhe bu'aan qabu jalqabuma of eeggachuudha malee lubbuun sun hin deebi'u nama cabsee keessa soorii yoo jedhe bu'aan qabu naa kanaafitu yeroo baay'ee isa kana godhaa karaa hojiitiin furannee yoo laalle hojiidhaa bahuu danda'u akka biyya nan jirutti nama aarii qabu hangarishuu qabu hojiittuun qaxaran haaliif tokko of kennee hojii hojjechuu hin danda'u lammaffaa immoo gabaabaadhumatti hojjetoota laqaas hojjetoota lola waan ta'eedhaaf kaampaaniin sun guddachuu hin danda'u deebi'ees immoo kaampaaniis immoo isaan baasa isaan ari'a lafa hojiitii kanaaf etiksiin qaban amalan qaban waan ta'eedhaaf naa kanaaf xinnoosee baay'ee rakkisaadha 3A jedhu warri adiidha 3A ni yeroo hundumaa 3A yaadadhu jedhu attitude altitude aptitude kun maa inni amala keenya deebi'ees immoo aptituudiin kennaa keenya akka pleenii altitude high altitude ol kaanee barrisuudhaafi kennaa keenya yookiin iskilii dandeettii keenya tun ta'in amala keenyaadha murteessaan jedhu warri adii tajaajiloota gurguddaa baay'ee ka'e amala waan hin qabneef garuu baay'eetu kufe namooti biyya geggeessuu danda'an jajjaboo meeqatu ka'e amala garuu waan hin qabneef baay'ee isaaniitu kufe naafi amala keenya dubbii waaqayyoon sheeppi godhachuun of bituun of danda'uun namni of bitu nama magaalaa bitu caala waan jedhuudhaafi namni of hin binne garuu mana isaas hin miidhaa waaldaa isaas hin miidhaa biyya isaas hin miidha ani iddoo wayinii koon iddoo wayinii duna godhan jira Solomoonii kanaaf iyyuu kuma tokko fuudhee kuma isaatii iyyuu kufee waan meeqa waliin dha'e waaqayyo isaa fadhiisu anaafitu of bituuni of miiroo fi danda'uun waan salphaa miti jechuu kooti naa wanti nama bichisiisu hin jiru tarii maskoosan yeroo dhagaa wayinuu keessanii anaafis naa ifaa moo aduudhaaf sodaattan akkasii yoo gootan ijoollee asii viidiyoo kaasanii isaan gargaaruu danda'a naa kanaaf gooftaan isin haa eebbisu karaa seeraas immoo namni gaafa aaru mob justice inni jedhamu isa kanara mob justice jechuun yemangaa firdi jedhamoo firdi inni jedhamu hawaasi tokko waluma duukaa hoo jedhee ka seera mootummaas seera waaqayyoo sofitti fudhateetu namaa gubaa makiinaa caccabsaa waan meeqa godhaa boorgaruu seeraan isitti gaafatama waaqayyoo biratti isitti gaafatama naa kanaafitu gaafa aarru gruupiidhaan kaanii dirrisuun gaafa aarroo fi keenyaan ka'uun seeraan isitti nu gaafachiisa waaqayyo dura isitti nu gaafachiisa kanaafitu maaliifan kan hundumaa jedhaa waa'ee aarii barachuun murteessaadha warri tokko astaayitiin haa kennan keessaa barreen gaddaa baratanii barana roon barsiisu maal jedhanii erguma aarii nu barsiiseetu aarii nutti caaleedhan Ari ergan berarti hari tinggal. Silakan lu berarti bekan. Apa berapa orang bekan? Amal orang apa orang kaya itu? Isi kan agak apa jadi po. Ergan semua hari itu cale. Nah hari itu kaya apa sih? Hari itu makin jalan juga nih. Cukup tiga lu.